Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Dhaamsa kana dubartii hijaabaa fi niqaaba uffattee TikTok gubbaa fi Facebooka gubbaa baatee dannastu biraan naaf gaha. Akkasuma warreen akkamitti dubartiin niqaabaa fi hijaaba uffattee dannastii je'ee islaamummaa arrabsu biraanis naaf gahan isniin ja'a. Takkaffaa, dubartiin TikTok gubbatti baatee dannastu takkaa Facebooka gubbatti baatee dannastu niqaaba uffattee hijaaba uffattee gocha safuun qabne hojjattu sani matuma isii bakka buuti malee islaamummaa bakka hin buutu. Wallaalaa tokkas isii godha, takkaa lubbuu isii qabuu dadhabdeeti gocha safuu hin qabne san hojjetti jennaan. Maaliif jennaan, dubartiin niqaaba uffattee hijaaba uffattee safuu islaamaa eeggattee hayaadhaan faayamtee rabbii isii sodaattee daangaa rabbii tiifattee deemtu hedduudhaatu jira waan ta'eef. Rabbiin qur'aana keessa dubbate, walaa taziru waaziratun wizra ukhraa, badii takka hojjette tan biraa hin baadhattu. Namni badii hojjete isumaa badii san itti gaafatamaa jechuudha. Aayata biraa keessatti rabbiin kiyya dubbate, man amila saalihan falinafsihi waman asaa'a facalayhaa wamaa rabbuka bidhallaamin lilcabiida. Namni gaarii hojjete matuma isaatiifi, waman asaa'a facalayhaa, kan badii hojjetes lubbuma isaatirra jirti, rabbiin gabroottan isaa kan miidhu hin taane. Lammaffaa, dubartiin qullaa baatee TikTok gubbatti dannastuu fi tan hijaaba uffattee niqaaba uffattee TikTok gubbatti dannastu badii hojjechuu isaanii keessatti wal qixallee tahan, ammoo tuni niihuu sattarattee jennaani. Taan ammoo hin sattaranne. Wayitaan akkana jedhu kana, dubartiin hijaaba uffattee niqaaba uffattee Facebookaa fi TikTok gubbatti baatee ni dannastii jechuu kiyyaa miti. At least tahullee, tun ta niqaabaa fi hijaaba uffattee dannaste gocha san hojjechuu keessatti daangaa rabbii tarkaanfattee dilii daleeydee jirtii jennaan. Tun ammoo tan qullaa rifeensa isii banaa gootee ooraa isii mul'istee baatee dannastu tuni dannasuu isii keessatti akkuma taaniititti badiidhaan wal qixallee tahan, dilii biraa lammaffaa ammoo qullaa baatee ooraa isii sattarachuu dhabuu isiitiin badii lammadaa hojjettee jirtii jennaani. Sadaffaadha, dubartiin garii akkam jetti? Ta niqaaba uffattee hijaaba uffattee TikTok gubbaa baatee dannasturra anuma tan qullaa deemtu tanaatu irra wayyaa, anumaatu rabbi irra sodaataa warra ja'uutu jira. Obboleettii tiyya, akkana ja'anii yaaduuni beekumsa dhaba takkaa gawwummaadha siin jenna. Maaliif yoo kannaan jettee na gaafattu taate, badii isiin hojjette san ati hojjechuullee baattu qaama keetiin badii hojjechuu jirtaa siin jenna. Akkamittiin qaama kiyyaan badii hojjechuu jiraa yoo kan jettu taate, qaama kee akka rabbiin uffadhu siin jeetti uffachuu dhiistee, sattarachuu dhiistee, qaama kee huccuu si qabu uffachuudhaan takkaa owraa garii dhooysitee owraa garii mul'istee deemuudhaan baditti nama yaamu jirta. Qaamni kee baditti nama yaamuun mataan isaatu badii if dandeeyse. Walumaa galatti, obboleen kiyya kan islaama, badii namni tokko hojjeteen nama hunda waliin geessanii hin arrabsina. Namni badii hojjete isumaatiitu mataa isaatii itti gaafatama malee amantiin akkasii jechuu miti. Akka akkasitti hubattan isin gaafanna. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hunda keenyaafuu istiqaamaa sabaata diinii irratti rabbi nuuf haa kennu, safuudhaan rabbi nu haa faayu, warra daangaa isaatiifatu rabbi nu haa taasisu isiniin jecha. Channel YouTube keenya subscribe godhaa, viidiyoo kana share godhaatee obboleen keessan biraan gaha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.